Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunii jirtanii, fayyaa keessanii, nagaa keessanii, kabajamtootaaf jaalatamtoota ilmaan Oromoo, bakka jiraattanii, bakka bakka jirtanitti warri hundi keessanuu, miskiina maakishii habiibti ifaa ibsishu, siraa kee nyaadhu malee maal jenna? Siraa kee nyaadhu, hojii kee nyaadhu. Miskiina, wallaahi laazim, baay'ee tokko nama anillee shuma kana ishee ilaalesa isheen boossu kana wallaahi laazim hin boo'ee jechuudha. Maaliif garaa akkamiiti garuu? Wallaahi ibsish, garaa akkamii si ciisa gisa isheen akkas as si gangashitee, achi si gangashitee, gadi sittette, gurra keetti jettee, gadi jettee akkasitti sitti boossu kana garaa akkamiiti danda'ee si ciisee dhaggeeffatame akkanuma? Miskiinitti, wallaahi akka nama du'eerutti ciisa mucaa, wallaahi akka nama du'eerutti as gangashiite, achi gangashiite. Gara akkamii jabina qabu, wallaahi laazim, astaghfirullah, waa nama du'ee fakkaata. Dhugaa rabbi, viidicha gizee ilaalaniyyuu, wallaahi hangootu dhabdee achi gadi tettee boo'icha kanatti as qabdee, achi qabdee, dadhabdee boo'ichatti kaate jechuudha. Isaa booda as gangashitee, achi gangashitee, dadhabdee, furmaata dhabdee, hangootu dhabdee, as sukkuumnaan, achi sukkuumnaan, as qabdee, achi qabdi. Mee xiqqoo ishee namni taphashuu, dhugaa rabbii, akkamiin jedhe dandeettiin akka kana hojii kee nyaadhu yaa ibsish. Isaa booda rangootu dhabdee boowaa bilbila fudhatte qeelte, ganamatti daawwaluuf fakkaatu wayiin ijoollee matti wayiin asilii mafaatti daawwalu, dooktora asiliitti daawwalu. Murcaa dhabde, dooktora asiliitti yoo daawwalte dooktorri yoo ufanii fayyisanii jetteeti. Mucaan dhukkuba hin qabu yaa maakishii, yaa habiibti. Inni siin sukkaara kiiloo baasuuf malee inni nagaa isaati, hojii isaa nyaatu malee. Dhugaa rabbi, akka kanaa himimmaan gadi gadhiistu kana taa'ee garaa jabaatee si ilaala miti ciisee. Miskiina, wallaahi laazim, baay'ee tokko garaa nama nyaatti. Dhugaa rabbi, gaditti jettee, as jettee, achi jettee, dhaggeeffatti akkasitti gaditti irratti boos, yaa rabbi kiyyaa jette. Isaa boodarra namatti daawwaluuf hoo isheen fiiddu pirankiidha jedhee, wallaahi eddesiillee boo'icha, auzu billaa, isa duraarrayyuu eddesiititti caalte, wallaahi harqinfattee boossechi galgaltee jechuudha. Pirankiidha jedhee sossobaa jira. Dhugaa rabbii, irratti hojjette ibsishi. Dhugaa pirankiin kun, dhugaa rabbii, takka takka wallaahi baay'ee tokko nama naasisa, wallaahi nama naasisa baay'ee, wallaahi laphee nama cabsa pirankiin akkasiin godhu. Miskiinitti, wallaahi laazim. Maashaallah, wallaahi ni bareeddaniire wal biraa. Rabbi sini fuudhiin akka kanatti wal bira sini haa tursiisu. Wallaahi rabbi waliin umurii dheeraa sini haa kennu. Hinuma babbareeddan. Maakishii, shugguxxii Oromoo, xiitii Oromoo, naa jiraadhu bareedduu ko, dubushbushee ko. Wallaahi hin bareeddeere, numa bareedde malee, wallaahi lamaan keessanuu ni bareeddu. Ijarraa sinaa hambisu. Waliin waraatii bulaa. Barana waliin lama taatanii jirtu, isa dhufu tokko taanuu kottaa isiniin jenneerra. Sin dheenna inshaallah. Akkasin lama taatanii nu dhuftan isa abdii qabna. Sadii taatanii maal jechuudha, lama jechuudha. Sadii taatanii akka nu dhuftan, dhugaa rabbichaati. Maaliif jennaan, hatta gabaabduu maalii maanxishoo gabaabina isheetiin illee, dhugaa rabbi, gabaabina jedhamte. Amma isheen wanti amma maakii kanarra wanti hir'ate jira? Rabbiin hunda guute ishee kenneera, wallaahi laazim. Hundaan bareeche, wanta isheerraa hir'ase tokkitti illee hin qabu. Wanta isheerraa hir'ite illee, wallaahi maakishiin jechuudha. Cimtuu dubartii akkasii uwwa tuktukii irraa ishee balleessuuf tuktukii ishee irratti gubuu, waan isheen godhe, yoo isheen amma bante amma irratti gubu, yoo isheen amma bante amma harka irratti gubu jechuudha. Hattaa warri jarri soddaallee takka nama harka hin laanne, gochaanis jechaanis, wallaahi laazim, akka maakishii kana dubartiin cimtuu akkasii hin argine. Han haamilee gisee cabsuu barbaadan isheen haamilee hin cabdu, mul'attee ifa taatetti baati. Wallaahi laazim, namni akkasii dubartii cimtuu akka maakishii kanaan argine, wallaahi laazim. Miidiyaa kanarraa ishee balleessine jedhanii waan ittiin hojjenne hin jiran. Amma addee gaa'ela ishee keessa seenteellee, iddee gaa'ela ishee qabatteellee, wallaahi iddee gaa'ela ishee qabatteellee xiqqeessuu isaanii, maal gochuu isaanii takka chikin jettu isheen. Wallaahi jireenya ishee bashabbashtee jiraachaa jirti. Rabbiin jireenya kee siif haa bareechu ammallee, wallaahi. Akkas. Innillee harka namaa jecha namaa nama dhageenye, nama Rabbiin sodaatu. Rabbiin umurii isin haa dheeressu, babbareedduu lama wallaahi.